Biraandi isa jedhamu jira, biraandi jib. Abduusan biyyatti akkana ture. Kuni Photoshopii haa ta'u iyyuu malee isuma tikikkiliin akkanuma ture. Biyyatti koobaa uffata, koobaa wannoon hin turre Itoophiyaa keessa. Bara inni dhalatu san uffanni hin turre naannoo inni dhalate san. Koobaa uffatee haaluma amma isin argitan kanaan jireenya isaa fooyyessaa ture. Amma Kaayiroo dhufnaan rammee keetillee xaqxaq godhi jalaan as ergi. Suuraa duraanii ka amma akkatti araadiyyee fakkaattee muudii nurra qabattu kana dhiisi as ergi. Isa duraanii ergi. Ergaan ergitanii yoo isin erguu diddan karaa kana osoo karaa makiina irratti argitanii bira darbitanii waa kennitaniif malee hin darbitni jechuudha. Hin darbitan. Agarsiisan agarsiisu. Keef kana dursee gandummaa qabdu waan ta'eef wal dhoksitu. Kan kee qofa agarsiiseen kaan immoo keessaan si erga kan nama dhibbaan na bira jira. Fide na guddisi. Faayilii isaa laale. La ilaha illallah. Deem dhufee guddisa jira. Taraa taraa. Kana bira kan namni hin beekne fa'aa jira, kan namni gaafatu fa'aa jira. Photoshop bro jabaa namani waan akkana. Muudii Photoshopitti namani naan isinii hima. Kiyya fotoon kun isin argitan. Kun eenyuun? Kaan immoo dhaggeeffadhu, kaan immoo siin ergaa gaafadhu mee nama baratte nan badhaasaan. Kaan immoo inuma hin beektan keessaan si erga laali. Asumara nu maxxansi wallaahi. Maxxansuu? Keetillee kan duraanii. Ooyiga. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Kiyya sodaan ta'e of jibbee akkam. Faayidaa suuraan qabaa illee. Kuni baay'isee bakka sun ani suuraan itti ga'e suuraa sana. Gisee as dhufaa jiru. Saharaa keessa dadhabee minaamin bakka jiraame. Eenyu kun? Laa ilaaha illallah. Doktor argeetu ta'e ante maal fakkaata? Auzu billahi namni jijjiirama si. Wayii doktor Biraandi namante. Doktor Naaf yaadin hin beekanidha. La ilaha illallah. Si akkam jira gurbaan? Eenyu kun? Waa ijoollee Ayiman. Ati himini ijoolleen Ayimanu. Hin beekani maa abboo? La ilaha eessaa walitti guurta si? Ani kana kanama baay'ee kanama asin jedhan jeeti malee kanama baay'eetu jira. Baasi hunda isaanii hin baasaanuu yamma bakka natti agarsiiftan. Laa Eenyu kun ilaaha ijoollee? illallah. A'uudhu billaahi mina shaytaani rajiim. Maal fakkaata sii kun cibire? La hawla walaa quwwata illaa billaa la Shittaan ilaaha kun illallah. fakkaata. Kun shaytaana fakkaata mana guddaa ta'e minaa mina mataa sirrii qabatee. Yaa habiibi kun kun abdii beetaayyoo. Leebaa dabbareen de duroo. Hattuu fakkaata si. Qoy ammas. Hattuu fakkaata ante. A'uudhu billaahi mina shaytaani rajiim. Kana yaa jira ka shamarranii fa odoo fidde banne banne akka shamarran bare. Eenyu Akka kun? keetti kun. Amma suuraa kee kanaa wal fakkaata gullaan walitti naa fidde yoo. Eenyu kun? Eenyu ni? Fayyisaa dha. Beektu ijoollee komentii gaafataadha. Ijoollee komentii. Okay, okay. Ila suuraa kee kanaa wanni inni wal fakkeessu uffata ollaa isaa guutuu kophaa uffata akkuma keetti. Amma suuraa kee kana waluma fakkaatan baay'ee. Isaa kiyyatti ijoollee naan ta'e hin beektu maan beekaa jedhan hin beekan naan ta'e. Ee Kanaaf miskiina. jedhe. Eenyu kun? Laa ilaaha illallah. Ijoollee eenyu? La ilaaha illallah. La ilaaha illallah. Ilkaan qofa mul'ata ante. Qoy gaa nama wayii fidaa qoy. Wayne abbaa jirmaa koo. Ka abbaa jirmaati kun. Har'a bakka baay'ee gutti baay'ee baay'ee. Biyyeen biyyeen itti salphatu. Laa ilaaha illallah. La ilaaha illallah. Morma saalaa shuuf. Biraan shuuf kan. Kophaatti duriyaa ta'e godhe jechuudha. Kophaatti siin jira. Hin mul'ata waan argamu guddiseera. Hin jira hin jira. Allah. Eenyuun ijoollee kun? Kun garuu suuraa wal bira jira. Suuraa wal bira jira. Abdii wal bira. Egaa suuraa wal bira jira. Suuraa wal bira jira. Wayne wayne የማይቀየር ሰው አለ። ከሙቤ ፊዲ ከሙቤ kulo tokko gubbaa kana jira kan biraa baay'ee jira isa. Hin fida inni yookaan oofee oofee ofitti fiduu danda'a. Bira tarin ati tartiibumaan galchi. Eenyu kun? Hin beekan garuu himuun barbaadu wanti laa ilaaha illallah. Eenyu kun uummata? Hin beekan ergitanyaane. Eenyu ni gayu? Waa gurraacha of asli dhufa. Yaa Rabbi. Namni baay'een argataa. Argatanii bee. Baay'eedha. Warra miidiyaa irraa kana fide warra sooshaal miidiyaa irraa kana. Ofidaan jira. Eenyu kun? Kana tartiiban deemaa dha guys. Laa hawla wala Golaana. Ijoollee dabartuu. Ijoolleen gaafataadha. Aboo inuma Ijoollee. jira nama rabbi sodaadhu dila. Sheer sheer itti godhaa nama hunda yaama. Maal ana isinitti beekaa amma naasiri jettan amma ana isinitti. Mubaarak bara Facebook irratti qabsoon akkana eegale tokko fide ergitanyaan jechiin walitti guure. Achiin walitti guure dhibban qaba kan nama meeqa keessaan dhufee dubbisee namoonni gurguddaan rabbi ergaa jiran jennaan doolaara ergaa hin jedheen. Lafa duwwaatti kaasu. Eban ani barsa diyaaspoora gingibbaroota kennamaa qaba. Nama ati hin beekne bara ati kolfitu baan dabalate. Eenyu kun? Kana maan beeka muuziqaa ilaalaa oolan ifaa. Ante banne ati maal fakkaata laa ilaaha illallah. Nama dhibee dhaabatu fakkaata ante dhaabatu. Sira san warri duraan nyaanni hin jiru isaa isin gisee suuraa kaatan. Akkamitti akka jijjiirame ilmi namaa. Allahu akbar. Ihee ilaala baate. Ay, waa guddoo. Inni inni baqatu suuraa duriiti. Inni Afrikaa qabu suuraa durii kan kanaa olii qabaate danuu jira. Okay. Kun abbichuudha. Warri hin beekne. Inni kunu Kun beeku. Mucayyoo inji keessaa fayyada eenyu isaa? Koo ijoollee abalanu. Allahu akbar beekeera si. Beekeera si. Urgoo Hin beekne ijoollee lama. Tokkittiin argatte urgoo jette. Urgoore. Hamza Hamzaan dhufe Hamzaa Hamzaa hajii dhufe. Hin qabne daanee qaba Hamzaa sana fide. Deem. Hamza suuraa bannaati guyyaa tokko yaadannoo illee bakka wal biraa duune hin beeknu jettee si gaafadhe danda'a. Eenyu kun? Allah jawwee aantee la ilaaha illallah. Leema fakkaata. Hattuu fakkaata. Allah. Lama nama dhabame jiru yoona ajjeeftan malee jechuudha. Ana bira guutee. Na bira guutee jira. Tooya ammas. Hamza suuraa kee hin qabu hanka biyya. Ani hin qabu Hamza. Aya akka tosiifaa sana si garsiisa. Eenyu? Wallahi maal fakkaata. Akkanuma jira wannan eenyu martuu aantee la ilaaha illallah. Okay. Ee wada kaameraa barasanii. Baay'ee gabaran ba'e. Eenyu inni kun? Mee badee bara hin jiru. Kun eenyu? Irraa balleessita. Hamzaa kee dhufa jira. Allahu akbar. Kun dhalatee dulloomee deebi'ee dhalatee bara. Eenyu?